Yeroo baay'ee irra deddeebiitiin gaaffii isin na gaafattanii rifeensa kee erga miiccee booddee dibata akkamiyyuu kaan immoo qibaatii akkamittidha kanatti fayyadamtu jettanii turtanii akkuma asirratti argitanii ani egaa otoo miicin durattis wantan fayyadamuun qaba erga miicees immoo wantan fayyadamuun qaba innis immoo maal akka ta'e kun as gubbaarratti argitu nagaan isiniif haa ta'u akkam jirtuu fayyaa keessanii nuti jirra galata waaqa. Kunooti egaa bakka kanatti viidiyoo kana guyyaa kaleessa waraabee kaleessa jimaatamee tiire. Kaleessa waraabee rifeensa koo guyyaatti miiccadhu ture jimaanni amma kana dibata akkamittiin akkan hojjedhee kaa'ee kuni roosmarii zinjabila basoda gurraacha qurunfudii isaan kana of keessaa qaba isa kana akkamittiin akkan hojjedhee kanaan dura isiniif hojjedhee ture deddeebiitiin haaraa miti warri haaraa taatan immoo gadi buutanii viidiyoo hordofuudhaan itti fayyadamuu dandeessu. Viidiyoo like gochuun turtii keessan aga xumuraatti waliin godha. Warri haaraa taatan immoo subscribe gochuutiin maatii keenyatti dabalamaa jira. Kunooti egaa viidiyoo kana kaleessa waraabee arrii qidaamee kaleessa immoo jimaata ture guyyaa kaleessa rifeensa koo miiccachuufiin akka kanatti irraa calalaa jira. Akkuma argitanii rifeensi immoo waan bareedu fakkaata garuu hagas mara guyyaatti miicamu bareedina hin qabu ol dhadhaabataa jechuudha. Amma haala kanaan qibaatii koo irraatii calalee itti dibuu fi kuni otoo hin miicin dura yeroo baay'ee kanan itti fayyadamu yeroo dheeraadha deddeebiitiin jechuudha. Warri haaraa taatan isinii galuu dhiisuu danda'a waan ta'eef gadi buutanii sirriitti hordofuutii dandeessu. Zayituuniin biyya keessa jira akkasuma oliif ooyilii inni kun biyya keessa jira jettanii baay'een keessan gaafattanii turtanii guute wanti dhibeen jiru. Gara Finfinnee irra caalaatti kan argamu gara Finfinnee fi gara Moojooti jechuudha. Zayituuniin kun Finfinnee fi Moojoo keessaa isinuu dhiisa iddoo kaanis hin jiru jechuu otoo hin taane inni achi keessaa akka addaatina guutummaa guutuutti zayituuniin mana madaamii keessaa biyya keenya keessallee ni jira. Saantiimni birrii naa jiraatu malee wantumti dhibe hin jiru dhaggeeffadha. Wantumti dhibe hin jiru. Isa booda haala kanaatiin ergan irraa calalee wanta har'aaf naga'u qopheeffadhe isa ol taa'uu qabu sana akkuma argitanii fooxaa itti mammaree maal jedhee ashageetiin ol deebisee kaawwadha jechuudha. Akkasitti yoo ta'e baay'ee tokko bareeda. Kalariin isaallee baay'ee bareeda jechuudha. Amma kana shintibeetii keessa naqee shintibeetii keessa dhaqee dibachuu fi achi booddee ergan dibadhee booda daqiiqaa 30 ofirraa miiccamoo ofirra tursitamoo ofirratti dhiistamoo maaliif viidiyoo gadhumaatti hin dhaggeeffatame viidiyoo daqiiqaa 10 daqiiqaa 6 daqiiqaa 8 dhaabbattanii dhaggeeffattan taanammee waanuma kaaniyyoo akkamittiin hojjettu waan qabdan tokko ofsaan dhaabattanii ilaaltanii wanti sun yoo ta'e ta'uu baannaan gara opshinii biraatti waan darbamuu danda'u garuu isumani yeroo baay'ee irra deddeebi'ee dubbadhu deebistanii immoo gaaffii kan na gaafattan jirtu jechuudha. Isuman amma kana dubba'uu deebistanii kan gaafattan jirtu. Kanaafuu wanti nama dibachuu fi itti fayyadamuu fi qopheeffachaa jiru kuni wanta irratti dhiifamu miti. Yeroo irratti dhiifamu immoo ni miidhamoo maal rakkoo qabaa yoo kan jettanidha ta'e ni miidhatoo hin taane foolii isaatu namatti hin tolu foolii nyaataa qaba. Warri beektu kanaan dura koomentii jalatti natti himaa turtanii irratti dhiisuu dandeessu. Sababni isaa mana keessatti waan hojjetaa. Kanaafuu torbee tokkoon irra kaa'ee guyyaa 3 yoon irra bulshee yoon ittiin bulee oolee kan jettanillee baay'een keessan jirtu waan ta'eef ji'a 2-3 irra kaa'uu dandeessa garuu rifeensa tokko miicamee nagaa kanaa ga'u hin jiru. Akkasuma immoo rifeensa keenya torbanitti al takka yeroo miiccanne baay'ee bareeda ta'a. Ani egaa torbanitti al tokko miicuu irratti persentii 75% ol irrattidha. Yeroo tokko immoo yoon kushiinaa keessa faaseen waan ta'e wayii na mudate immoo torbanitti yeroo 2-3 miicuu nan qaba jechuudha. Inni kun darbeetii garuu dhaabbataan isaa torbanitti yeroo tokkodha kanan miicuu. Achiin booda kunoo haaluma argaa jirtan kanaan massaajii godhee sirriitti itti dibamuu qaba jalqaba haga dhumaatti. Isa kana kanan irra deddeebi'uu fi warra haaraa taatanii akkasii galuuf. Malee ani siisteeman addaatti jijjiiretti dabalee wanti itti dabalee irraa isin qabu akkuma duraan itti fayyadamaa turettidha. Kun egaa biyya keessattis yeroo gallu haala bareedaa ta'eetiin waan qabnu rifeensa keenya wal'aannachuu kunuunfachuu dandeenya jedheenni kanaan dura isinitti maatii ture. Kun egaa ragaa wajjin waan qabatamaadha waan ta'eef akkasitti jira gara galgalaa ta'eetu jira akkamitti akkam miicuu gara abbumatu beeka otuma natti qorranatti
yeroo namatti ta'u natti baay'ee tokko qorra shintibeetii keessa hiiteriin kan bishaan ho'isullee jira. Bakka kana hidhee isinitti himu hamma qorri natti hin xabate immoo ganni bonatti hin xabanne. Wanta hundumaa keessaa kan siqiqqi godhee na siqiqsaa jiru qorradha bakka yeroo uftanii yeroo waa fiduun keessaniin olli ta'e uffata qorraa waan akka roobii waan akkasii kana fidadhaa kootaan uffata qorraa baay'een qaba garuu isuma keessa darbee bakka harki na qorraa miilli na qorraa akka nama du'uuf ka'e miilli qorreedhaan wayii tokko. Akkas na godha hamma kanagaa xumureetiin jira jechuudha. Xumuree galgala miiccee istishaariitiin xiqqoo ho'isee bulee har'a ganamaa jechuudha. Ganama keessa sa'aatii tokko walakkaa abbaa warraa erga ka'anii gara hojii isaaniitti kutanii booddee ani immoo as deebi'ee kana gara ta'etti godhuufi kaleessa gaa erga miicceetii ittiin deebinee istishaariitiin lappi godhee ho'isee bakka afuritti qoodeen bulee gamaan lama gamasiin lama qibaatii tokkoyyuu ittiin deemnee ga'a. Achiin booddee isa kana nanii kamma dibata erga miiccitee booda itti fayyadamtaa jettan kana bakka kanatti sirriitti caqasaatii dhaggeeffadha. Akkasuma viidiyoo laayikii godha laayikii gochuun irraanfatinaa kunoo baaziliinii fi qibaatii qullubbii adiirraa hojjetamee seenaa jireenya rifeensa koo kan jijjiiraa geeddaraa jiru isa kana dhananaa ta'ee jira. Nama kamiif immoo akka ta'utti nama kananii maaliif waan addaa tokko hin qabu faayidaa malee. Garuu murteessaan akka abbaan isaatti fayyadamedha. Waanuma kamiyyuu ta'e akkuma abbaan isaatti fayyadamedha. Obsa qabaachuutiif qabduu rifeensa kunuunsuu fi rifeensi obsa barbaada. Kunoo kana fakkaata kana manatti waraabaa viidiyoo yoo gadi ba'ee aduun ganama ba'eera garuu ana natti qorra bakka baay'ee tokko natti qorra. Isa nama tiishartiitiin jiru kana lubbuun mana waaqaatti nagalaarti baay'ee natti qorra maal akka ta'e hin beeku. Hagammaa amma kana kunoo haaluma argitan kanaanii quxuxurii wayiidhaa hojjetachuu fi sa'aatiin hin deema miti akka wayiitti fiiga sa'aatiin misaa ga'uu fi maal jechuu fi daddafeetiin kana lappi godhee as keessaa ba'uu fi jechuudha. Kunooti egaa kana qibaatii qullubbii adii isa dhangala'aasa asillee jira biyya kana sirriitti suuqin hin jiru argeeraani. Hundi isaatu jiraachuu wanti hin jiru walumaa gala isaatti. Kunoo haala kanaan xumuree viidiyoo ispiidiirraan ka'aa shoortii kaatiin godhaa isiniifis anaafis immoo bareeda garuu isin wanta naasoo ga xumuraattidha kan isin dhaggeeffachuutii qabdani. Yeroo galtanis ta'ee achittis ta'ee qibamoonni haala kanaatiin itti fayyadamaa isiniin jechuutii barbaadeni warri rifeensi keessan baay'ee jajjabaatee isin rakkisu immoo istishaariitiin xiqqoo isaa xiqqoo baay'ee tokkos totoo hin taane lappi gootu jechuudha. Achii booda lallaafaa wal gadhiisaatii deema. Amala rifeensi keessan qabu wanti rifeensi keessan jaallatu adda baastanii beekuun dirqama keessa. Achiin booda immoo gara saalooniitti bahee ammas gadi bahee adicha keessa laaluu jennaan hin qorra aduu baasa keessatti qorra. Amma kana bakka kanatti fixadhee xumuradheetiin ganamaan natti babbareedee gara hojii koo gara kichinii gara kushiinaa jechuudha. Kana booda misaa hojjechuun dirqama ga'a. Achii kanaan akkas ta'ee isiniin jedha kabajamoo daawwattoota keebii ofshaalii viidiyoo kun laayik sheerii godha. Yaada keessan saabastaayitii keessan galgala koomentii keessan akka ajaa'ibaatti hin dubbisa. Baay'ee tokko na jajjabeessaatii jirtu. Ani immoo gaaffii tokko ani isiniin deebisiin tutturuu fi adeemsuma keessaa isteeppii manuu fi kootti deemuun ani isinii dhufa isiniin jedhe. Piroomisii isiniin jedhe waadaa isinii galeetiin ture baay'ee tokko galatuumaatii jecha. Kunoo kana fakkaata akkam natti hin babbareedne maal jettume isin. Egaanii duras mana rifeensaa dhaquu hin beeku hin jaalladhusi. Akkasuma immoo rifeensi koo harka namaallee hin jaallatu. Waa meeqadha malli rifeensi koo qabu harka koon alatti. Kunoo manuma keessa argan galillee guyyaa tokko mana rifeensaa dhaqee hin beeku. Deemuu dhaquus immoo barbaadu maashinii garaagaraa kan rifeensa hojjetullee nan qaba. Akkasuma hojjetachuu baadhu ani garuu irra caalaatti isa akka kanaatu rifeensa fayyada waan ta'eef kanatti fayyadama.